Waggaa 15 16 miti bara ofiin beeka. Barsii miti nama shooliitu karaa kana nagaan hin deemu kaleessi. Mee ammaan tana dirree as kanasa dirree kana keessa achi dirree magaalaa keessa achi beemee dhiira 10n si rabbaan. Si ajjeesan. Baga ta'e bakka atan si galcha. Si hidhanii hawala siin jedhan. Si galcha si galcha si si galcha. Hayi akkamiin nan galchine. Si galchu. Aanan dalagadhoo saba keetti kan naqee qabameen jira huna duqulaan as natumaa jiran iyyaasuu. Ijjees bilbil. Bakka hondu ele nan du'a. Hondu ele nan du'a ani qarshii kiyya naa kenni. Achi duurra asumatti si jeesna gaa. Si jeesna isa awwaallee kunoo awwaalanna jiranne sabbarra jechuudha. Achi deemanii yoo jala jalaa gubbaan si geessan si qalan. Ati sammuun kee kun seeraan hin hojjetu. Sammuu qabdu ati sammuu osoo qabaatte akkana hin jettu. Amma amma natti na jime. Amma dadhaba waldaa natti jime. Amma kee hin deemu. Hin deemu ani naa kenni maallaqa koo. Maallaqa koo naa kenni yaasu. Amma Walloo ni deema. Ani argaa kanaanuu sin dhiisu har'a. Maallaqa koo naa kenni. Harka daalammaan tana safata na bira jiru. Nama dabaladhu. Hadhaan jira laata. Wallaahi. Maallaqa hin qabdu jettee duriyyaa sibisibii jetta? Duriyyaa sibisibii? Maal gotichi? Maali annan deema gara Yemen nin deema ani maallaqa Yetaabbaatunis gaa biraan hafeen gaa Iyyaasu ergii qabatte gaa bakkaan ga'i gaa gurbaa ergii qabatte gaa dhiira ta'i mee har'uma Iyyaasu yeroo kaan reebamtee galtamee dhiira ta'i yeroo lammaffaa yeroo tokko kabalamtee yeroo tokko ilkaanni sittii cabee mee har'uma dhiira ta'iitii ayyuu qabadhu galmee Iyyaasu dhugaa har'uma seenaa galmeessi mee ati kana jabduu kana qabdee jennaani seenaa galmeessitee jirta maaliif nuti akka dhiiraatti ilaalutti jirra waan ta'eef ayyuu akka dhiiraatti ilaalaa jira barnoota akka dhiira gaardii warra gaardii waammate deemu warra irree gurguddaa sanatti sodaachuutti jirra nuti akka mataa keenyaatti warri shamarranii jechuudha warri dubartootaa kuni kanaaf jennaan mee dhiiruma ta'e har'uma galmeessi seenaa galmeessuu qabda Iyyaasu dhugaan siin jedha of hirkaan baasin nama maan dabalanne aantee amma immoo luka dhooftee si cabsiti sin cabsa siin jechaa jirti bar akka isheen itti sitti godhattu nagarree atummaan qophaa kee maa fiigaa dhaqxe nama dabalattee hin dhaqxu namni hin jiru firri hin jiru ollaan hin jiru achi keessa dhooftee si cabsiti dhugaa rabbi dhooftee si cabsiti amma immoo dhooftee sirkaa sokkiti birrii itti hin kennin birrii itti hin kennin haa rakkattu rakkadheen jira jette bar anaa nyaatu jireenyuma dhala namaayyuu hin qabdu bar dakarrattee jireenya hin qabdu daalachooftuudha bifi ishee badee jira homa tokko qabdii amma ufoo daalachooftuu jireenya namaarraa baate bar argitan miti. Kanaaf jennaan kan deemsisaa jiru quufa. Dhabiinsa miti waan ta'eef quufa. Namni quufe tokko namni ofirra ba'e tokko birri waan godhuu fi bakka kaa'u wallaalu tokko gaafa quufu olii gad deemeetu birri baala geessaa jechuudha. Kanaaf jennaan Iyyaasu deebisi. Deebisiiti galchi. Ofiifuu Sa'idoon Yamanii keessatti rakkachuutti jira. Isheen immoo itti dabalamteetu axxeechitti rakkattii jechuudha. Kana murtoon ishee jechuudha. Sila sammuu bal'aan qabdu, sammuu yaaduun qabdu, sammuu walitti wannoo ta'ee jira. Ani sammuu hin qabu jetti sana iyyuu ani sammuu hin qabu ani daa'ima na seeteetti daa'ima ijoolleedha. Utuu sammuu qabaatte utuu sammuu bal'aa qabaatte silumayyuu abbaa ilmaaniitti heerumte jaarsaaf jaartii adda addan baaftu. Utuu sammuu qabaatte kirooreksiin nu akkanan ta'a akkasiin ta'a jettee sila biyyayyuu jettee kunoo haadha ijoolleetii fi abbaa ijoollee gargar hin baaftu jechuudha. Utuu sammuu qabaatte sammuu hin qabdu ati daa'ima daa'ima ta'ee sammuu hin qabdu ta'ee waluma isaayyuu wallaalle barsi. Sii waluma isaayyuu bara wallaalle bar rabbummaan siif haa laaffisu malee waa'eedhuma keeyyuu walii isaa wallaalle namni sammuu qabu yoo sammuu qabaate ofiif ofiisaati ofitti garagalee of jiraachisa tu sammuu qabaatte mana qabda birrii sii kenne deeme kan maal ta'uufitu nan deema jette rakkoo keessatti rakkoo dabalta. Akka Iyyaasuun jedhe yoo amma qabanii karaatti si gudeedan akkam goota gudeeddaa yoo dhiis normaal ittiis normaal gudeeddaan normaalidha. Mee yoo bishaan si nyaate akkam goota qarxam godhee naa nyaatu maatiin kees hin barbaadanii maatiin kees hin barbaadanii ofii kee qofa maaf yaadda ati maatiin kee si jaallatu obbolaan kee si jaallatu firri kee si jaallata ati warra koomentii qofa hin ilaalin ati warra koomentii si arrabsu jechoota neegetiivii si barreessu maal haaltaati ofiif hin jiraattu namaaf jiraatta Ofii lubbuu kee of baasaa jirta malee maal lubbuu namaa fudhattee dhaqaa jirta oduu tees. Isa booriif taanis namni hin duune hin jiru. Namni hin duune hin jiru garuu karaa hin taaneen du'uun nama gaddisiisa. Ati ofiif jiraatta miti? Jireenya keetiif jiraatta miti? Maaliif nama ofitti kofalchiista? Maaliif nama ofitti gammachiista? Maaliif kun hundaa maaliif ta'e? Sammuu dhabina miti? Wallaalummaa miti? Utuu sammuu qabaatte ani wallaaltuu miti jette, ani sammuu qabaatte, utuu sammuu qabaatte akkamitti Sa'idoon deeme birriin qabuu jechaa deeme, maaliif birri baankii isaarraa fudhatte? Maaliif fudhatte? Utuu nama yaadu, sammuu yaadu, utuu Sa'idoodhaaf hin yaadda, utuu maatii keetiif hin yaadda, utuu haadha keetiif obboleettii kee boossu sanaa hin yaadda ta'e, birrii sana sassaabbattee maaliif karaa ittiin deemtee xab gootee karaatti fixxa? Ofiif mucaa Yamanii keessatti karaarra ciisee rakkachuutti jira. Rakkoo irratti maa rakkoo dabalta? Argaa jirta miti, viidiyoo laxaxxe ittiin deebitu argite, manaa baate miti, kalaas. Maaliif inni rakkatee jiraate immoo maatti deemta? Utuma laaltu abidda dhattee quba keessaa jechuudha. Kaleessa dheengaddis dubbii kan balleessisi. Kaleessa dheengaddis jireenya Sumayyaa jeexxee, mana Sumayyaa diiddee kaatee, har'ammoo jechuu ofii fiifuu laffaatee, aduun aduun jenne, roobaan roobaan jenne, awwaaraan awwaaraan jenne, daakutti of dabaltee jireenya namaa keessaa of baafteetu gusuggusaa deemaa jirta jechuudha. Magaalaarraa magaalaarratti darbaa jirta jechuudha. Gaarummaa sitti fakkaate. Jaarsi koo gaafa wal fuunee asitti dhufnee wal barree. Sayidoo wajjin gaafa wal fuunee asitti dhufnee wal barree, ammas asuman jira. Gaafa Sayidoo Yamaniidhaa dhufu asitti wal argina. Sayidoon maal gochi dirree daawwatti dhaqee xiyyaara boolee kutata Finfinnee. Kanaaf hin bashannanta jechuudhaati. Kun hundaa mormii Sumayyaa miti. Sumayyaatu dirree daawwa dhaqee bashannanee galee bara Sumayyaatu. Mormii Sumayyaa miti kun hundaa. Akkeessaa Sumayyaa miti kun hundaa. Saa? Isheen akkeessuttitu jireenya kee balleessita. Sumayyaan balleessaattitu jireenya kee balleessitee daaraa daakuu fakkaattee deemaa jirtaa jechuudha. Sumayyaan yoomiyyuu hin baddu. Sumayyaan namaan qixxee miti. Nama qallii miti. Nama qalliitti tuqanii miti. Isheen jireenya keessan dhiisteetu jireenya keessan jiraadhaa, jiruu keessan jiraadhaa, ani jiraachaa jira, fayyaan qaba, dalagachaa jira jette, jireenya keessan dhiistee dhufte abbaa koo. Duukaa laxaxaxaxxanii dhuftan. Ergii dhufta, ergii jaarsi kee dhufee atoo maal fuuta? Maal fuuta? Jaarsi kee hoo mucaa barbaaddachuu dhufe, ati maal fuuta? Abbaa manaa, abbaa manaa, abbaa manaa. Abbaa manaa namaa fudhattee abbaa manaa itti. Abbaa manaa kan eenyuti? Kan Sumayyaati malee sitti hin beeknu nuti. Boossee fudhattee hin bitte. Boossee. Boossee keenya ajjeesa ennaan si fuudhe malee si jaallatee onnee keessaa onnee onneedhaan si fuudhe bara Sayidoon. Dhugaa rabbi indee onnee qulqulluudhaan nama tokko jaallattee miira keessa galtee onneen si dhikkifatee maal jettee miti, situ onneen dhikkifate malee isa onneen dhikkifanne Sayidoo. Dhugaa rabbi lubbuu kee baraaruuf fuudhe. Nagarree kan itti si hammatu. Namni tokko gaafa nama hammatu, jaarsaaf jaartiin gaafa wal hammatanii, gaafa isheen amma miira keessa galtee "Sayidoo koo" jettee qinxifetteetti marmitu, Sayidoon calluma akka gixxim godhee maratee dhaabbata. Gixxim godhee maratee dhaabbata.